Ilmaan tiyyaan adda na baastanii, maatii kiyya akkasii rabbishtanii, hanga maatiin kiyya boo'icha akkasitti lapheen isaanii cabu takkatti, haga hawaasni isin dallanu takkatti, diinummaan akkas ga'e maalumaan isin godhe anu baay'eeti. Diinummaa hagas ga'e isaan akkamitti narra raawwattan isin? Laal, nagaan buusa jedhee yookaan immoo ijoolleen tun har'a of beeyti bor of beeyti jedhee isin irra dabruun kiyya sodaan seenaa yookaan immoo wallaalan seenaa. Kotta, wallaahi anaa miti kan isin gane, isintu na gane. Ani yoomiyyuu nama hin ganu, yoomiyyuu isin hin ganu. Yoo waa taatan na dhukkuba yaa, wallaahi na dhukkuba qaama kiyya waan taataniif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota keenya, baga jiraattan. Alhamdulillah rabbil alamin, kun awwalii dachaane. Hayyee. Aboga dhugaan yoo gara kaan iddoo isa gara kaaniin baati. Wallahi dhugaan kun mul'achaa jirti, rabbi galanni isaa ga'u. Ijoolleen namiiti egaa kun akkanatti araara feenaa jedhaniiti dubbachaa jiranii. Yoo dhugaan ka araara fedhan ta'e, homaa waan inni nagaa buusuun jibbuuf hin qabu, nagaan hin buusa. Garuu hangam takka dhugaadhaa hin beekne. Abdiin kun egaa akkuma isin beektanuu egaa gantuudha, nama gana. Anu isinitti himuu ni beektanii akka inni gantuu ta'e, dararaa guddaa sana akkasin narra geessee har'a yoo inni araara fedha inni jedhu ta'e, homaa rabbiif beeksisa jenneetu magaarraa fuuna. Kanaaf anamma waan biraa jechuufi miti. Ilmi namaa kun hamtuu namarra dalagee deebi'ee waan garaan isa yaade godhee deebi'ee dhiifama naa godhii jedhu, ani garuu heddullee naan liqinfamne. Haa ta'u garuu ana hawaasa kiyyaaf hawaasa kiyyallee mufachiisuu hin barbaadu. Wallaahi Oromoo kiyya qaalii, ani isinin jaaladha, lubbuun tiyya teessanii yoo ka dhugaadhan araara buufna ka jedhan taate, wallaahi huno ani hayyama isinin jedha. Hagam takka akka dhugaa ta'e hin beeku, mee waliinuu laallaa isinin jedha gaa hordoftoota keenya. Kanaaf na waliin turaa isinin jedha. Amma isinii wajjin wal qixxaachuu dhabuu kiyyaan rabbi galanni isaa ga'u. Wallaahi ladin maali, ati Abdi Nasraddiin, laal, maammimatu miidhaa akka malee na miidheemi. Dhugaa rabbi, namni badii ofii beekee dogoggore jedhee dhiifama gaafate eenyumaa caala, eenyumaa caala. Dhugaa rabbi, amma maammin na hojii ta'eefi miti yookaan immoo saahiba kiyya ta'eefi miti, dhugaan dhoksitullee dhokattu dirqamaan baati. Dhugaa namaa kaa'uun dhiirummaadha dhugaatti. Badii ofii ofirratti beekanii, badii ofii namni an balleessee dogoggore jedhe, wallaahi dhiira. Eenyumaa yoo ta'e eenyuyyuu dhiira dhugaa rabbi. Kanaaf Abdi, ati dhuguma araara feeta? Ati gantulleedha, hin amanamtu. Qalbiin ta'ee yaadde goote booda dhiifama araaran fedhaa hoggaa jettu, tinnish sheemiin si godhattu xiqqollee. Garuu duuta bal'aan sii qaba. An akka keetis hin ta'u, akka keessanis hin ta'u, dhugaa rabbi. Akka keessan hin ta'u abadan. Araara feetanii kootta. Manni ka duraan beeytanii, ka itti nyaatanii dhuydanii, ka deebitanii gantan waan ta'eef, manni ka duraan beeytu ana akkas na goote namni ta'e yookaan immoo akkasitti na rakkina akkas dararaa akkasii na goote jedhee si sin dararulleedha yookaan immootu araara kee hin didu. Dhugaa rabbi, yoo dhugaadhan onni irraa araaran fedha ka jettu taate. Duyda bal'aan sii qaba, kottu, karaan banaadha. Anis maammenis waliin mari'annee jennee jirra. Nagaa feetanii, karaa nagaa feetanii, karaa nagaatiin kotta, kunooti. Duraan illee viidiyoo dheengadde kalee isinii gadhiifne san irratti gara dhumatti yoo ka daawwattan taate, araara karaa nagaatiin koottaa, akka keessanii ta'uu isinii jedhee ture. Akka keessanii ta'u karaa nagaatiin koottaa isiniin jedhee ture. Viidiyoo san laaltee nagaan fedha jechuus hin beeku ani. Immoo Rabbiin si keessa kaa'ee mujirummaa san si keessaa fuudhee, badii balleessite san badii balleesse jettee yoo Rabbiin karaa nagaa akkasi deebisu ta'e, koottu. Dhugaa Rabbii karaa bal'aan, duyda bal'aan sii qaba, koottu. Hayyamaan araara buusuudhaaf, nagaa buusuudhaaf qophiidhaan. Kasilaa qotiyyoon iyyuu qacceen iyyaa jette Oromoo. Kasilaa ani dubbadhu, kasilaa ani ijoolleen tun akkana na goote maarree qabaa ganna dhiisaa jedhu, isin faallaa dararaa akkasii sanarra geessitanii, ilmaan tiyyaan adda na baastanii, maatii kiyya akkasii rabbashtanii, hanga maatiin kiyya boo'icha akkasitti lapheen isaanii cabu takkatti, haga hawaasni isin dallanu takkatti, diinummaan akkas ga'e maalumaan isin godhe? Anu baay'eeti diinummaa hagas ga'e isaan akkamitti narra raawwattan? Isin dhiisi, sanillee ni dhiisaan. Waan akkas na gootan sanillee isinii dhiisaan. Garuu dhugaadhaan araara feetanii koottaa. Abdii, yoo dhugaa feetan, araara feetanii koottaa. Yoo shakkitanis, laa, manni ka duraan beeytani mana dhufuuf barbaannan nama amantu kaayadhuuti, nama amantu wajjin koottu. Lakki, mana kiyyatti, mana kiyyallee yoo ka shakkitu kan ka sodaattu taate, duraanuu sodaattuudhaati, mana kiyyallee yoo ka sodaattu taate, bakka barbaaddetti beellamadhu, bakka akkanaatu naa ta'a jedhi koottu. Yookaan immoo bakka sii ta'u laallee siif himna, bakkatti bakka dhuftanii itti araara buusnaa jettan ta'e, yoo araara buufnaa dhugaan jettan ta'e. Garuu yoo feekii ta'e, isinii dhumatti hin amanamtooti. Abdi hin amanamtu waan ta'eef nuti mari'annee jirra, rakkoon qabu. Viidiyoo teessisan laallee mari'annee jirra. Ijoolleen tana mumkin Rabbiin karaa nagaatti deebisuun mala jedhee, qajeeluun malti jennee, haqatu keessaa dubbatee jennee itti amannee waliin mari'annee nagaa buusuudhaaf hayyama nuti. Dubbii ifa jiruudha. Wallaahi akka keessan hin ta'an, akka keessan hin ta'an. Abdi, waan balleessitanis, qabeenya caccabsitanis, waan kiyya waan balleessitanillee, waan akka kaameeraa, kompiitara kan hundallee dhiise. Addunyaan dhumtuudha yaaqi, addunyaa boru dhumtu tanaaf jecha isin jalan ce'u. Yoo itti fayyadamtan bar garaan homaa rakkoon qabu ture bar. Itti fayyadamuu diddaa, itti hin fayyadamne yookaan miskiinaan kennine, akkasii daaraa gootanii caccabsuun suni, maatii kiyya akkasitti rifachiistanii, maatii kiyya akkasi laphee cabsuun kuni, hawaasni hoo maal isin jedha? Hawaasni isinitti rifanne akkamii waan akkanaa raawwattan? Kana amma isin waqqasuuf miti, yookaan immoo maaliif akkana gootan jedhee isin dhaaddachuuf illee miti, abadan. Sirraa baatee nagaan barbaada jechuun kun sirraa baatee miire. Hawaasa Oromootii naa dhagaa, isinillee naa dhagaa. Haa, Abdiin araaran fedhaa jedheemi, Nasraddiinis karama sanarra jira. Araara feetan ijoolle, kootta. Lakki, araaran feenu, waan jennoo biraa fudhanna jennaan, rakkina biraa isinirratti raawwanna jennaan, yoomuu nu jalaan baatan, yoomuu nu jalaan baatan. Wallaahi. Laal nagaan buusa jedhee yookaan immoo ijoolleen tun har'a fuuf beeyti boruuf beeyti jedhee isin irra dabruun kiyya sodaan seenaa yookaan immoo wallaalan seenaa. Ani isin hin miine ijoolle. Abdiis ta'e Masradiin badii ani isinirraa badii narraa qabdan yookaan waan ani isin godhe yookaan waan inni isinirraa fuudhee isin dhoorgadhe yoo jiraate dhugaa san lafa kaayaati koottaa rakkoon qabu. Wanni ani isin godhe tokkos hin jiru. Wallahi. Nyaadhaa dhugaa koottaa mee qorii takka wajjin nyaanneetii wajjin dhugaa turreelleedha. Koottaa. Wallahi anaa miti ka isin gane isintu na gane ani yoomiyyuu nama hin ganu yoomiyyuu isin hin ganu yoo waa taatan na dhukkuba yaa wallahi na dhukkuba qaama kiyya waan taataniif. Osoo rakkoon takka isin irra geesse isinumaa badii akka inni irra dalage kanaayyuu osoo rakkoon takka isin irra geesse isin biraan dhaabadhaan. Isinii galee isin biraan dhaabadha rakkinni tokko osoo isin bira jiraate isin irra ga'e. Isin duraan waan godhu godha jechuudha. Garuu isinii homaa miti akka keessan hin ta'u yoo dhugaan araara feete abdii irra sii deebi'aa yoo dhugaan araara feete koottuu karaan sii banaadha. Nama amantu kaayadhu bakka ofii amantu godhadhu koottu. Sanii miti taanan ijjannoo boraan fudhadha jennaan abdi guyyaa san sii dhumatti. Wallahi. Laal. Maalin sin jechuu barbaade beektaa? Ati maammee maammee qeeqxanii amma maammee qeeqxanii dhugaa rabbii maammeen dhiira wallahi maammeen dhiira gootalleedha. Isatu karaa kanarra illee isin ga'e ati fuu nagantii fiidee isatti galtee turte bara. Garuu dhugaatu gara rabbii deebise isallee dhugaatu deebise waan ta'eef namni badii ofii dogoggoree dogoggore jedhee himate badii takka hin qabu dhiifama godheef qalbiirraa waan fedhe yoo na godhillee soo lubbuu tiyya tana baasus ta'e lubbuu tiyya na baasu ani duuma keessaan deebi'ee nan beeka garuu nama sitti of kenne maal hoo kalaas amma maammee bakka fedhe yoo ta'e ergachuun hin danda'a. Maaliif dhugaa isaa argeen jira. Isaa miti akkana godhaa ture. Isa booda waatu jira ture. Isheen sun immoo eessa yoomiyyuu ishiidhaaf hin milkaa'u inshaallah mucoo sanillee yoomiyyuu ishiidhaaf hin milkaa'u. Achitti bakka sanitti waan isiin nagootes ammaa miti ka dubbadhu. Ofiinatti as hin baane isin manatti ergitee akkas nagootanii homaa miti. Almuhiima koottaa nageenyi gaariidha. Nagaa buusuu barbaannan koottaa ani duwida bal'aa isinii qaba. Homaa waan hin araaramneef hin qabu isiniin jedha. Hordoftoota kiyya isinis du'aa naa godha rabbi si biraa jiraatu jedhaati du'aa naa godha. Ani wallaahi isinii jecha hawaasa kiyyaaf jecha Oromoo kiyya bal'aadhaaf jecha badiina irratti raawwatame san nan dhiisa koottaa isiniin jedhe kunooti ergaan kiyya kanuma.